fi jaalatamtoota Naas Dream TV. Naas Dream TV subscribe godhuu hin dagatina. Har'a barnoota gabaabaa tokko qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Barnoonni kunis garaagarummaa rich mindset and poor mindset tujjaaraa fi miskiinaa. Tujjaarri akkamitti hubataa, miskiinni akkamitti hubataa kan jiru. Akkasumas wantoota akkamitti nama miskiineessanii fi wantoota nama tujjaarsan osoo ati hin beekne amaloota akkasii waliin ilaalu. Subscribe godhuu hin dagatinaa, waliin haa eegallu. Rich versus poor. Tujjaarri rich works for asset. Tujjaarri barnootaaf dalaga. While poor works for money. Miskiinni maallaqaaf dalaga. Tujjaarri barnootaaf dalaga. Eega waan tokko sistema tokko subsidize godhee sistema sanii tutu maallaqa isaa fida. Miskiinni immoo ganama dalagee galgala maallaqa barbaada. Direct maallaqaaf dalaga. Maallaqaaf dalaginaan miskiinummaa bitattee jechaadha. Miskiinni tujjaarri rakkoo nama biraa qaama biraa furuuf jiraata. Miskiinni rakkoo isaa furachuuf jiraata. William Bill Gates tujjaarri addunyaa kanaa afuraffaan the more you prove problem of others the fast success you become jedhe. Hanga ati rakkoo biraa furuudhaaf deemtu rakkoo qaama biraa siin alatti qaama biraa furuudhaaf deemtu saffisaan galma geessa jechaadha. Miskiinni immoo rakkoo isaa furachuuf jiraata. Yeroo hunda isuma rakkoo isaa hin furanne rakkoo isaa furachuudhaaf jecha isuma shaakaluu jiraata. Tujjaarri hiddaaf dalaga. Miskiinni garuu immoo firiif dalaga. Rich work for seed and the fruit while poor work for fruit. Miskiinni firii riizaaltiif dalaga. Tujjaarri immoo sababaaf dalaga. Sababa wanni san itti booda waa fidduuf dalaga. Yeroo hunda wanni dalaydu sistem wayii dalayda malee kallattii wanni san maallaqa naa kanniti jettee yoo dalayde miskiinuma fudhata. Interpreter jechuun interpreterri wayii uuma sistema uuma yaada sanii deebi'ee maallaqa taaf jechaadha. Poor focus on saving. Miskiinni saving irratti hundaa'a. Tujjaarri immoo invest irratti hundaa'a. Addunyaa tana gubbatti maallaqa kallattiidhaan seef qofa goote hiyyummaa dabalatta malee hin tujjaaru. Yeroon kana jiru seevingiin sirrii miti jechuudha. Save good for invest. Save investiif godhi. Mootummaa fi federaal gavernamentiin maallaqa printi godhu keessatti ati seef gootee yoo seevingiin kee printii inni godhu caale malee tujjaaruu hin dandeessu. Maallaqa invest godhu. Maallaqa 100 idoo 200 idoo 300 godhaatiin deemaa yoo ta'e addishinaali jechuudha. Addishinaaliif multiplication adda. Investing multiplication ida ni baay'ata. Facaaftee hedduu harkatta. Tujjaarri invest godha, miskiinni save godha. Save godhuun amaloo nama miskiineessa jechuudha. Save gootee jiraachuu osoo hin ta'in save gootee invest godhuudhaaf barbaachisaa jechaadha. Tujjaarri they know the difference between national prosperity and personal prosperity. Badhaadhina dhuunfaatii fi badhaadhina waloo adda baasee beeka. Fakkeenyaaf biitiyya miskiina biitiyya maarree mootummaan keenya miskiina jeet akka inni miskiinaaf fudhata. Garaagarummaa qaba. Mootummaan miskiina ta'e ati tujjaara ta'uu dandeessa. Mootummaan tujjaara ta'e biyyi tujjaara taate ati miskiina ta'uu dandeessa. Biyyoota lixaa fudhachuu dandeenya. Kanaafuu tujjaarri if laala. Jireenya kiyya kan proof godhu yoo biitiyya miskiina illee taate anaa kan jirutti amana jechuudha. Miskiinni immoo yoo biitiyya miskiina taate anis miskiina. Yoo bakkeetti ilaallu Itoophiyaa, Afrikaa biyyoota rakkoo keessa jiru taate yoo biyya lixaa fa'aa deeme biyya Awurooppaa fi Ameerikaa fa'aa deeme malee tujjaaruu hin danda'u jedhu kun amaloota miskiina irraa kan ka'e. Amaloota tujjaaraa kan biraa tujjaarri never ever blame government other. Mootummaa fi qaama biraatti hin hirkatu. Yoo mootummaa waan akkanaa naa godhe ani hojjedha. Yoo mootummaa waan akkanaa naa godhe investiin ta'a. Ayyoo mootummaa waan akkanaa godhe hojii akkanaatiin seena. Yoo warri keenya waan akkanaa godhe waan akkasiittis never ever think that. Waan akkasii yaadin gonkumaa hin jiru waan akkasii. Addunyaa tana gubbatti warreen waa jijjiiran guutuun isaa Jack Ma, Zuckerberg, William Bill Gates, Jeff Bezos, Thomas Edison hundi isaaniitu mootummaan 0.01 hin deeggarre hin gargaarre. 0 irraa kaniitti if fooyyessanii sadarkaa ammaa kana gaan. Especially focus on problem rakkoo furuu irratti hundaa'a. Nuti yeroo hedduu wanni nuti dhaadheessu amalootni miskiinaa wanni dhaadheessu rakkoo mataan isii furmaata. Akka Haacaaluu Hundeessaa jedhe baay'inni rakkoo furmaata mataan isaa. Yoo rakkoo furtee tujjaarta, yoo rakkoo furtee galma geesse, yoo rakkoon hin jiraanne namni hundinuu wal qixaa noormaalii ati wanni ati gootu hin jirtu. Qaama rakkoo furesanii tujjaara. Fakkeenyaaf hanga mootummaan rakkoo naa furu, hanga namni biraa rakkoo naa furu abbaa rakkoo furesanii fi ati dalayduu taata. Abbaa rakkoo furesanii fi
qabeenyinis saksasiinis galma guunis nama saniif taati ati ergamtuu nama saniif taatu yoo nama jalqaba rakkoo fure taate ati galma geessa akkana jee Shawaashinkaan rakkoo wanti gartee waan akkasii dalagii waan akkasii dalagii waan akkasii nama rakkisa waan akkasii nama rakkisa waan akkasii nama rakkisa an ta'uu hin danda'a jee nama yeroo jalqabaatiif waan hin taane taasise ta'uu hin danda'a jeetiin itti seena jee boodii buldar qaama guddaa dalaydee ispoortii gurguddoo dalaydee kallattiin kaashin sii dhufu hin jiru dhiisi janiin gaafa dur jennaaniin lakkii an nama yeroo jalqabaatiif karaa kanaan puruuf godhee waan hin dandame dandeesse jeetiin hojjedhee jee gaaf tokko pirezidaantii Kaalifoorniyaan hin ta'a jeetii karoorfate yoo xiqqaate qaama guddaa kanaan namni pirezidaantii Kaalifoorniyaa si filatu hin jiru qaama kana ofirraa buusii naan janje lakkii yeroo jalqabaatiif nama qaama guddaa qabaatee pirezidaantii hin ta'a yoo tarii nama waan hin taane yeroo jalqabaatiif taasise ta'uu malta waan hin danda'amu jaan san dalagi inumaa waan hin danda'amu jaan saniitu danda'ama saniitu si galma geessa Jaakman asirratti akkam jedhee beekta kaampaanii kiyya keessatti namoonni hedduun kaampaanii kiyya keessa wantoota adda addaa yaadni keessa dhufee barreessanii waan akkana hojjette galma geessa naan jedhanii naaf kan nan jedhe just I put in garbage niin darba qoshasha keessatti darba jedhe Jaakman this is difficult this is challenge gisee naan jedhan I do that waan challenge namoonni irratti waan namni sodaatu san dalagoo yaachuu waan rakkoo qabu san rakkoo san furuuf hojjedhu galma geessaa jechuudha. Miskiinni tujjaarri dubbisuu fi hojjechuu yeroo isaa dabarsa. Miskiinni social media madda barnootaa social media especially Facebook, TikTok like this. Social media especially first 6 hours of the day. Jalqaba sa'aatii ganama social media irratti yeroo ta'e hin balleessin. Your first 6 hours is the productive time of your day. Yeroon jalqaba ganama zaata kakasee zaaqu lama kaseen gazaaja yookiin zaaqu tokko kaseen gazaaja jirtu yeroo waan positive attitude yookiin guyyaa kee day routine guyyaa kee maaliin hojjechuu qaba irratti pilaana isa irra sossootu malee yeroo social media irratti balleessuun social media is always distraction and distraction. Caccabsu walillaaqu waa balleessuu kun akkas jii kun akkas ta'e kun achiin du'e kun asiin bee kun asiin naamin jaa si kuffisaa jecha social media irratti focus hin ta'in avoid from social media wantoota barachuu qabdu waa dubbisi kitaaba hedduu dubbisi waa shaakali faayitti godhi jechaadha kan irraa kanumaa galatooma.